عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ربي سبحانه وتعالى قالني أجو Rabbi soomana bara dheengaddaatis nu soomansiisee, warri bara dheengaddaa nu wajji soomane ka gartee salfii duraa tanarra, salfii lamadaarra, sadaffaarra, ganda gartee aakhiraa ganda dhugaa sani kute heddu. Walaakin carraa gartee umrii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu dheereysee arra gartee guyyaa 14ffaa moo 13ffaa? 14ffaa gartee lafaa fuune. Kana booda waan gartee dhufu hin beeynu. Walaakin Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa ga'u. Amriin gartee amma sheekni keenya irraa dubbate, amriin tooyidaa tun amrii hedduu khaxara. Mee xiqqoo waan soomanaa irraa dubbadhee dubbii tooyidaa sanit deebina. Haa ta'u duuba, soomanni baatiin tun baatii gartee madrasatu taqwaa, madrasaa keessatti gartee soomana jechuun leenjii addaati. Madrasaa ajaa'ibaa ta keessatti namni kun sodaa Rabbii itti gartee argatu, ta keessatti obsa akkaan argatu. Baatiin Ramadaanaa tun baatii ajaa'ibaati, baatii namni haala isaa, akhlaaqa isaa tolfatu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi riwaayaa gartee hadiis sahihaa irratti, "Man lam yadac qawla zuur wal amalu bihi falaysa lillaahi haajatun an yada'a xacaamahu wa sharaabahu" jedhe. Man lam yadac qawla zuur, namni gartee jecha babbadaa waan jaan ulamaa'iin, qawlu zuur yashmalu allisaan, arraba gartee qabata, arrabaa keessa seena, arraba keessa kijiba dubbachuu jira, dhugaa dubbachuu jira. Qawla zuur kijibaa keessa jira, shahaadata zuurii keessa jira, alghiiba wannamiima kanaa keessa jira. Man lam yadac qawla zuur je walcamalu bihi falaysa lillaahi haajatun an yada'a xacaamahu wa sharaabahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama gartee jecha babbadaa namaan jehu, jecha fokkotaa, odoo soomana qabuu guyyaa nama arrabsaa oolu, odoo soomana qabuu guyyaa waa gurgurachuuf kijibaa oolu, wallaahi nan baasuu baran ganaa. Wallaahii baatii 11 bareemi kijibaan gartee wallaahiin isaa wayii qaaleeystiif. Laal, wallaahiin wayii qaaleeystiif. Waan qarshii 10 gurguru wallaahi jee kun hojii qarshii dammalee nan baaftu. Ammas hin baaftu, wallaahi nan baaftu. Bar qarshii 10 isa geessii beek. Baatii 11 guutuu kijibaati gurgurachuu jira. Baatii tanallee if qabuu hin danda'u. Out of control uummanni jiru gartee if qabuu hin danda'u, ifuu hin beeku, akka hangatti kakatee gartee kijibu hin beeku. Soomana qaba immoo. Idan baatii soomanaatii fi baatii taan adda baasuu dadhabuu keenya laal. Man lam yada'a qawla dhuur wal amalu bihi falaysa lillahi haajatun je. Rabbiin haajaa takka ittiin qabu an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. Walaakin Imaamu Nawawi waan jedhu rahimahullah, hada tahziira gartee dinniina. Namni soomana qabu gartee akka nama hamachuu, jecha babbadaa namaan jechuu, nama hamata. Ogaa hamallee nutti hin godhini, soomanallee afaanii qabaa bar kiyyaan san jaa. Laal. Kanaaf ulamaa'iin hedduu takka irra wal dhabde. Haa ta'u immoo jumhuurri ulamaa'iidhaa namni yoo nama hamate soomanni isaa duraa irrataadha malee hin furuu jaan. Warra ni fura jee jira ajaa'ibaa. Sahaabaarraa Sheekh Muhammad Walloo rahimahullah Zakhiiratul Uqbaa keessa fideeti kitaaba isaa keessatti laalaa jee waan ajaa'ibaa duuba. Akka gartee nama hamachuu kana, gartee yeroo soomanaa nama hamachuu kanarraa taaziira godhuuf, irraa gartee nama kana irraa gartee dhoorguudhaaf dhagayaa jee. Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anhaa namni odoo soomana qabuu yoo nama hamate ni furaa jette. Takka. Abi Ubeyda ibn Jarrah ni furaa jee. Ibn Hazm Zahiri ni furaa jee. Walaakin jumhuurri immoo dura dhaabbatan. Haa ta'u immoo Wanni kun maal si garsiisa? Eega ulamaa'iin tunuu wal dhabde, boo obboleessoo, dubbiin jabduudha. Soomana keenya gartee naman hamannu, nagayaan zikruma teenyaa fi Quraana keenya goona jettee akka ati gartee sodaattuuf jechuudha. Wanni immoo waan kana himnuuf. Tanaaf yeroo hedduu namni kun soomana keessaa fi soomana alaas nama hamachuun haraami, dhoorka. As deebi, nama waliin fixummaas. Dur baree soomana keessallee namuma waliin dhawanni. Rahimaa fi rahima waliin dhawa, abbaa fi ilmoo waliin dhawa, haadhaa fi intala waliin dhawa, laal. Haadhaa fi ilmoo waliin dhawa. Itti dhufa. Si dhufee waan siin jedhu saahiba keeti. Awoo, maaltu haaree jaan. Si gaafataar. Maaltu jira oduun jaan. Warrafaa waan addaa jira bar jaan. Maaltu jira? Okiyyaan tokko bar waan inni siin jedhu. Yoo nama sitti hime si dhukkubaa'u jaan. Dhukkubsa yoo bar. Laal. Fideetti hima. Oduu tana asii fuudhee kunis kaan geessa, kaan geessa. Lafa hedduu harraabaa jechuudha. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi hadiisa biraaf maal jedhe? Rubba saa'imiin jedhe. Laysa lahu min siyaamihi illa aljuu'a wal atash jedhe. Namni soomanu hedduu. Immoo soomana isaarraa beelumaa fi dheebuun gala. Guyyaa kana guutuu nama hamata. Guyyaa kana guutuu nama arrabsa. Maal jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Fakkeenyaati. Namni tokko gizee gartee soomana alatti dhamaa yoo siin jee, atilleen dhamaa yoo jetteen, hangas deebisuu ni dandeessa shari'atti. Fakkeenya asii soomanaa dhamaa yoo siin jee, ani soomanaan qabaa jettaan. Sii galee, dhamaa san deebisuu hin dandeessu. Soomana qabda kaa. Wallaahi akka keetii kana yoo jee, ahoogaa soomanaan qaba abbaa kiyya. Faqul inni saa'imun. Yeroo namni tokko si arrabse, yeroo namni tokko si fiige, ani soomanaan qaba jii. Idan nuti yeroo soomana qabnuu fi yeroo soomana hin qabne adda baafachuun dirqama. Ijji soomanuu qabdi. Harki soomanuu qaba. Miilli soomanuu qaba. Gurri soomanuu qaba. Arrabni soomanuu qaba. Hay, garuma qofaa soomana. Waatti gakkannu garaa qofa gartee soomana amma nuti biratti. Garaa keenya qofaan nagaya ba'e. Waa takka harkutti, waa takka harkutti hin jiru. Ijji hoo soomanuu jirti. Gurri soomanuu jira. Harkini soomana waan haraamirraa. Yoo faaxeen irratti harkatti dhufte, yeetuma harka fuudhee itti maramaa akkana godha. Dhalaa. Si galee? Yeroo soomanaatis walaa soomana alatti illee. Maal yoo sheeka duuba harka akkana akka inni ta'e mee qalbiin isii cabsaayis hin ja'a. Laala. Mee ati Rabbiin subhaana wa ta'ala sitti dallanuu fi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Gaafa gartee dubartiin akkanatti jettee, gaafa gartee bee'aa, inni laa usaafi nisaa jee. Ani dubartii harkan fuudhu. Mirga qabdaa baratis. Obbolee, ani dubartii harkan fuudhu yoo jette mirga keeti. Si galee, an dubartii harkan fuudhuu jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aishaa ummul mu'miniin maal jette? Maa massat yadu nabi sallallahu alaihi wasallam yadu imra'atin qattu. Dubartii gartee ajnabii takka harka fuudhee hin beeku Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan kuni kana. Amriin soomanaa silaa'uu beekamaa, ulamaa'iin teenya gartee umrii Rabbi haa dheereessu himu jirti. Ani immoo waan fedhu xiqqoo waa'ee toohidaa kareefu gartee caalimni keenya, sheekni keenya karaa buusee gartee eegale san, dubbii toohidaa tanaatu yeroo hedduu wanni gartee toohida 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 yaaniif namni irra guddaan kasaaru jira. Toohinni dhugumaan nu kasaarsu jira. Kasaaraan gartee toohida irratti gartee nurra mudattee dubbii hamtu. مكانة التوحيد عند الله سبحانه وتعالى، sadarkaan gartee toohinni kun qabu Rabbi biratti subhaanahu wa ta'ala، أن التوحيد هو إفراد الله تعالى بالعبادة. Toohida jechuun Rabbi tokkichoomsu ibaadaa isaatiin. وهو دين الرسل الذي أرسله الله به إلى عباده. Diin gartee ambiyaati, ergamtootaati. Nabiyyullah Aadam irraa ilaa Rasuulatti salawaatu Rabbi islaamu alayhi kulliin ambiyaan laa ilaaha illallatti yaaman. Tokkichummaa Rabbiitti yaaman. Waan jedhu duuba, بل هو أعظم سلاح jee Sheekul Islaam Teemiyaa wayita irraa dubbatu، بل هو أعظم سلاح يتسلح به المسلم. Meeshaa akkaan jabdu. Amma addunyaan nuclear sodaattiin agarre. Nama nuclear qabu, biyya nuclear qabdu biyyi takka ittiin dubbattu. Si galee, meeshaa irraa maayyiiti. Yoo meeshaan san ganda kana bu'e, ilmoon ganda kanaa, namni gartee boqqolloo asitti gartee facaafate, ilmoo tokko harki kaan dheeraa, kaan gurri gogallaa, kaan ijji bal'aa, waan akkanaa uumama. Nukureel waan girjaaf kan laaladhu. Namni gartee arraan tana toohiida beeku, wallaahi nagaya qabaa beeki. Ara namni gartee kaaraatee beeku, nama tokko ka kaaraatee black beltii abba sadii afur qabu, namni sadii hin dhufanii tumuu hin danda'an. Ni danda'anii? Hin danda'an. Hayoo, kiyyaan kaaraatee beeka, hay walis hin cabsin jaan ittichi hin deemu. Yoo ati aqiidaa tee, toohiida kee tolchite yoo, wallahi nam tokko gartee sittichi hin deemu. Nam tokko gartee walaa gara fedheen Ciisaan Rabbii kun akkana, kun akkana, Nabiyullah Ciisaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam Rabbi siin je'ee siin akka malee siin shawwatu. Zeetaa fi qamadii si kannee Yesuus qeebali siin hin jedhu abadan. Abadan, tana qabadhu. Si galee? Nuti gartee maal siin ja'a? Nuti bara gizee dhalannu waaqeffatummaa dhalanne siin ja'a fedha. Eessi jirtoonni akkasii? Kullu mawluudin yuuladu alal fixraa yoon beeyni ati. Kutte hay seellaa akkasii yoo. Hay amantiin teenya durii akkasii ella kutte ati tooyida yoon beeyne daqiiquma shanis siin kutanii jechuudha. إذن وهذا أعظم سلاح يتسلح به المسلم. Meeshaa jabduu namni gartee itti qabachuu qabu toohinni jechuudha. Tanaaf yeroo hedduu toohida kana akkaataa inni itti gartee toohinni rakkoo ati keessa jirtu keessaa si baasa. Toohinni jiruu tee, mana kee, haala kee cufa sii tolcha. Toohida kana keessa qadara barta. Jaartii teetii hojii waliin dhabdu. Qadara barta. Ollaa keetii hojii waliin dhabdu. Abbuma fedhee hojii waliin dhabdu ati. Yoo gartee ati namni tokko jaartii teetii hojii wal dhabdee kaatee barraadaa cabsite. Awoo, tana goflola boleessoo barraadaa guyyuu bitaatii oolaa cabsaa ooltii jetta. Barraadaa kana immoo har'umatti katabe Rabbiin. Ni cabaan katabamtee jirti. Ati irraa deebisuu hin dandeessu. Hay cabee ati Rabbis baasee mi'ee bakka dhumatti hangasu. Kaatee kabaltaa, kaatee warra dheeyxii, waan barraadaa daranii baafta hojii sii galee araaraa fi maal jettee akkasuma kusii miti. Ee, bara akkasii bara waan barraadaa san daranii baafta wacii biraa. Barraadaan cabee mi'ee ati baatee mi bakka. Arrumatti tasaati tarraa irraa maayyiin hadaa wal qadar. Duuba toohiinni waa hedduuf jiruu teetana keessa toohida yoon tolchine ati faayidaan qabdu jechuudha. Wanni dura namni barachuu qabu laa ilaaha illallah. Laa ilaahaan tun sa'attanuma afaaniin jaani. Akkasii miti. Laa ilaahaan arkaana qabdi, shuruuxa qabdi. Shuruuxa amma reefu gartee sheekni keenya nu himi. Egaa laa ilaahaan tun yoo qacoollotti kan nuti qabannu taate, waa cufa isiitii hojii, laa ilaaha mana kee keessatti, laa ilaahaan dukkaana kee keessatti, laa ilaahaan karaa gizee deemtu, laa ilaahaan makiinaa keessatti, laa ilaahaan masgiidatti. Amma masgiidatti namni taa'ee nama hamatu ni jira. Oo, mana Rabbii keessa nama oo hodhamaa siin jaa. Mana Rabbii keessa jirtaara sin nama hamattaa. Haaya, kun mana Rabbiiti. Bikka biraa deemtee hoo achitti hamachuu ni hayyamame jee Rasuulli salawaatu Rabbii islaam alayhi hin jenne. Hin jenne beeki. Wanni nuti masgiida keessa sodaannu alatti illee sodaachuu qabna. Akkasuma kusii mi'aa jara keenya. Akkasi. Idan tanaaf duuba wahee gartee isiin tun laa yaallaa tanaaf qaamatil ardu wassamaa, samii fi dachii wani dhaabbattu laa yaallaa, jannataa fi gartee azaabni wanni godhameef sababaa laa yaallaati. Eenyu isii tana qabataa? Eenyu isii tanaan deemaa? Ashaqiyyu wassa'iid laa yaallaan. Tanaaf yeroo hedduu toohinni rakkoo ati keessa jirtu, hamtuu ati keessa jirtu, balaa keessaa si baasa. Rakkoo badduu ati keessa jirtu toohinni keessaa si baasa. Fakkeenyaa Nabiyullah Yunus ibn Matta, Nabiyullah Yunus alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, ganda daawaatti godhee, ganda gorsee gorsee gorseeti gandi dide. Gandi beektaa gide gidee si mokkoraa. Ganda kana naat dura beekaa. Gaafa nuti ijoollee qobboon tun qarxaasaa fi shirkii hedduu ture. Haaji Mahammad Rabbi rahmataa godhuu fi sheekotii teenya gartee ta amma jirtu, ulamaa'ii teenya tana Rabbi umrii haa dheereysu, yoomma Sheekh Abdunaasir yoomma gaafattan. Gaafa ati dura dhufte maaltu ture jii gaafadhu mee qobbuma tana. Sheekuma mee interview gootanii takkaa gaafattanii. Sheeka gaafa gartee ati dura dhuftu qobboon tun akkam turte jii mee gaafadhu. Maal keessa turte? Haquma walitti himnaa beek. Qarxaasii sana ammallee kadhabame hin sa'u. Egaa. Dhabiin numa jirti dhabdhabiin immoo dhabame dhabdhabiin numa jirti ati siiriinis numa jirti waa qobboo qofaa miti siiriin bikkayyuma jirti. Qarxaasiinis bikkayyuma jira immoo haa ta'u ulamaa'iin hedduu takka gartee irra jabaattee cirtee fixxe. Alhamdulillah. Biyyi tun gartee biyya toohidaan gartee jabduuti shakkiin godhin tana. Duuba Nabiyyullah Yuunus ibnu Mattaa daawaa godhee godheeti gandi dinnaan aaree kun gandi naman dhagayu jee aaree kute. Waliin taratti jee sheekotiyyoo obsitee ganda tokko aaranii akka dura borboo bar yoo ati waan ati dubbatte bar boordoon si kaanii bar. Ganda bar yoo ati waan bidaa isaan keessa jiran shirkii isaan keessa jiran irraa hoytaati dubbatte. Hoo maali sheekni kun kana hoo isaa fiddan? Ja'a. Bordoo qabatee ulaarra si eega. Ulaarra si eega. Kana hoo isaa fiddan? Maaltu isaan ga'e hoo? Sagalee? Yaa Shu'ayb asalawaatuka ta'amuruka bihaadaa jedhanii ni bar. Nabiyyullah Shu'ayb ni bar akkas jedhanii ni bar. Safarrii nuti qamadii fi garbuu nuti ganda keessaa kubbaayyaa nuti safarru kana yaa Shu'ayb salaata kee kanaa kubbaayyaa keenya kanarraa dubbata. Miizaana keenyarraa maaltu isaan ga'e sheekotiin usteetuma waan salaataa himtee maan deemne. Warra akkas jedhu jira. Warri kun warra dur gaafa gartee zamana Nabiyullaahi Shu'ayb akkas jechuu turan. Atawaasaw bihim bal hum qawmun xaaguun. Waliif dhaaman. Akkana siin jaa yoomma ati gartee aboo gandana wanni isin itti jirtan tun shirki wanni isin itti jirtan tun gartee isin halaakti taa yoo jetteen maaltu isaaniin ga'e sheekootii. Immoo sheekootii wanni isaan himan quraanumaaf hadiisa. Wanni biraa tirfii ta isaan didaan ni jirti? Hin jirtu. Gandana waliin bannaa gattaadha dubbiin. Tanaafuu yaa Shu'aybi jedhanii Nabiyullah Shu'aybiin sa salaataati masa salaattu kanaatu kubbaayyaa nuti magaalaa keessaa saffarru kana kubbaayyaa guutaa, safarrii guutaa, mizaana guutaa. Waylu lil muxaffifiina jee mun jenne Rabbiin. Warra gartee buna saffaruu fi qamadii fi garbuu fi tokko dhiifte seete shari'aan islaamaa tun. Warra soogidda gartee dur askaatilaa gartee jala kaartoona ol kaayan. Ol dhawaniiti kan nagayaa aayyoo garsiisan. Aayyoo laal gartaa kubbaayyaan kiyya hin tuqamne jaan ni garsiisa. Kan agarsiisee duruu ni shir godhee kan yeroo ol dhawaa saniin saffaraaf. Guuti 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 jaan aanan gizee saffaru garte ni guutanii nagarre. Wayizaa kaaluuhum aw wazanuuhum yuksiruun jee bara. Ifii immoo wayita gartee namaa saffaru aanan san bittee irriftee gurgurti. Aayyoo immoo bala gubbaarraan gootee guuti aayyoo guuti guuti ganaa. Akkas. Idan duuba Nabiyullah Yuunus ibnu Mattaa ka'ee duuba gartee deeme doonitti dhufe. Dooniin gartee ni yaabbatee dooniin tirfii taate. Aboo nam tokko nurraa buusa. Doonii yookaan ni kasaara gartee ni halaakamnaa bishaanitti nam tokko nurraa darbaa hoo nam tokko tirfii. Nabiyullah Yuunus ibnu Mattaa anbiyaa Rabbiitiimi ummata haasayisaa daawaatti godhaa deema. Haasawni isaanii itti mi'aawe. Ixaa baasan isan rabbe Nabiyullah Yuunus ibnu Mattaa irratti. Baanaan gaaboo isaa miti mee lamada baasaa jedhan. Lamada ee gurbaa qooqaati karaallee nuu gabaabsa hin agarree makiinaa gurguddaa baasa guddaa kana nama gartee haasawu kana oduma jettee dhaggeeffattuuti Finfinnee tana ogguma takka dhayxe akkasuma akkasii miti. Kana duuba mee lamada baasaa jedhan ammaa asii ta'a lamada rabbe. Hayya awoo meera dabra sadaffaa baasan isuma rabbe rabbiin waan godhu deemu qabaa bire fuudhanii gad darban gizee darban shaarki jedhanii gartee wanni gartee baharaa gurguddaan kun akkasuma liqimse. Garaa qurxummii keessaa maal jee? Wayyaa wayyaa rabbii kiyya. Wayyaa maarree kiyya. Wayyaa minxiqishoo kiyya. Allahumma raam Sheekh Hussein, Sheekh Abdul Qaadir kana yaammate. Hin jiru kun. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min addaalimiin jee. Laala yaa jara keenya. Mee namni gartee wayita baarage wayita rifate waan adda addaa dubbata. Tanaaf Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah qawaa'idul arba'aa keessatti maal jee? Mushrikni zamana gartee Rasuulaa mushrikni zamana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi waanni isaan godhan jee wayita irraa dubbatu jechuudha Muhammad ibn Abdul Wahhaab. Wa ammaa mushriku zamaaninaa jee. Fashirkuhum daa'iman fi rakaa'i wa shiddaa jedhe. Laala. Mushrikni zamana keenyaa shirkiin isaanii daa'iman fi rakaa'i wa shiddaa. Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi maal jedhe? Ta'arraf ila Allahi fi rakaa ya'rifuka fi shiddaa jedhe. Aboo wayta balloo qabdu Rabbi biratti beekami. Ibaadaa tee godhi. Salaata kee salaati. Ya gartee wayta ati rakkatte immoo ya'rifuka fi shiddaa. Wayta ati cinqatte hoo rakkoo keessaa si baasa. Muhammad ibn Abdul Wahhab duba waan jee mushrikni zamana keenyaa jee zamana mushrikni zamana rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi waydaa rakibu fil fulki hin jenne bar doonii wayta yaabbatan wayta dambaliin tun dhufte Alla yaa Rabbi yoo ati arra nagaya nu gootee dachin nu gabbuufte si tokkichoomsinaa shirkii si cinaa gartee nam tokko hin yaammannuu ja'an duuba. Wayta dachi gabbu'anoo Allahumma raam Sheekh Hussein qaa Sheekh Abdulqaadir Jeelaanii deeban. Achuma sanama isaanii deebi'an. Laaladhu wayta rakkatan immoo Rabbii yaadatan. Mushrika kami kun mushrika zamana rasuulaa jiru salawaatu rabbi islaamu alayhi. Mushrikni zamana keenyaa kun immoo Daa'iman shirkiin isaanii wayta bal'ootis, wayta shirkiitis, wayta gartee rakkootis, wayta cinqamees Allahumma raam Sheekh Hussein uma ja'a. Sheekh Abdulqaadir Jeelaan uma himata, yaammata. Aawoo adda addaa himata. Si galee aawoo tana maa gabbartan jennaan nuuf roobdii yoo isii tana dheeynee gartee shuummoos jalatti naffeellee qiyaamaatti taanuun jette abbootiin teenya. Wayya dadhaalee abaanaa sani. Si galee duuba tanaaf Nabiyullah Yuunus ibnu Matta garaa qurxummii keessaa laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin jedhe. Fastajabnaa lahu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni awwaanneef jedhe duuba. Wakadhalika nunjil mu'miniina jedhe bara. Muumintoota illee akkasuma nagaya goona. Wakadhalika nunjil muslimiina hin jenne immoo. Bar waa heddu bar. Farriq bayna al-mu'min wal muslim abba. Muslimni ni sakraana, hattuudha, kijibaadha. Muslimni jechuudha. Muminni hoo? Laa. Abadan. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jee malee kaanat alal muslimiina kitaaban mawquutaa jee. Nama imaana qabuu dhufee salaata abba. Ka imaana qabuu taa'ee ulamaa'ii isaanii dhaggeeffatee hanqa zuuriin geessu taa'ee quraana qara'ee zuurii isaarra buusee deemee rafa. Jara keenya dhugaa walitti himuu gaarii beeke. Idan ati duuba eenyu ta'uu feetaree? Muumina ta'i. Warra san Rabbi nu haa godhu. Ee warra gartee dhugumaan amanee mu'mina gartee ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee udu'a kanarraa dubbatee laa yahfazuhu illa al-mu'min jee bar. Udu'a kana namni tiisu hin jiru jee gartee. Gizee sagaraa seenes udu'ate rakaa lamarra buuse kute dukkaana isaa udu'aan ta'a. Ooyiruu isaa udu'aan akaafa. Si galee? Ta biraa hoo siif didaa? Siif geessitunu. Ta udu'aa tun si jecha. Tanaafuu dubbiin udu'aa tunuu taphaa miti. Ati muumina ta'uu yoo feete udu'a kee tiisi. Laa yahfazuhu illa al-mu'min jedhe. Yaa jara keenya. Idan Nabiyullah Yunus ibn Matta alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam toohinni gartee garaa qurxummii keessaa dukkana halkanii dukkana baharaa dukkana garaa qurxummii keessaa eenyu baase toohiida rabbiiti idan toohiida kana haa jabeessinuu yaa jara keenya wallaahi toohiida wanni qixxaawaa takka hin jirtu ilmaan keenya dhaloonni lafaa ol ka'u yoo toohiida hin beeyne guddaan keenya toohida yoo hin beeyne rakkoo guddoo cinqii guddoo tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi qureesh gaafa gartee ol bahee yaa ummata kiyya quuluu laa ilaaha illa allah tuflihu jeen laa ilaaha illa allah tana ja'ani milkooytanii yennaani abii jaal maal jee Aja'ala aalihata ilaahan waahidan jedhe. Saboo rabbii dila nuti rabbii 360n dila kana gartee rabbii hedduu kana akkana keessaa gartee dila kana akkana daraddarannee darzana meeqa akkana nuti gartee gammachuun akkana gabbarru kana tokko deebisaa jaa. Ajaa'iba hoo. Laa ilaa eenyu faamere Abii Jaal sirri faameti dalaguu didee malee. Laa ilaa Abii Jaal faame. Nuti fahamuu dadhabne, hubachuu dadhabne. Beekenni laa ilaaha illaa san sirri beeke. Rabbii dila kana tokko deebisaa ja'a laa ilaahan akka akkas taatee beeke duuba. Laala yeroo hedduu jechuudha. Idan abadan namni gartee tooyida qabu waan takka hin ta'u. Tooyinni kabajaa si godha. Toohinni gartee raahatu nafsi wa xumaaniina. Wasacaada raahatu nafsi, rahaan qalbiin tee gartee argattu toohidaani. Toohida jechuun taphaa miti. Laa ilaaha illallaan tagartee gurbaa riwaayaa Imaamu Ahmad Albaanii fi rahimahumullah Sheekh Muhammad Walloon sahiha godhanii hadiisu bixaaqaa jaaniiti. Gurbaan gartee dhufe dirree qiyaamaa irratti galmee 99 ta madda basari ija isaa tana yoo asii chillaale galmee isaa achi geessu 99 kana gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabricha isaatiin dila galmee tee tana gartaa mi'e waan ati dalayte an waniin si gartee si goddee niin qaba, waniin an si zallame niin qaba, hin qabdu yaa Rabbi. Rabbiin fuudheeti laallaa waraqaa katabamte gartee waraqaa tana fuudhii mizaana irra deem geeffadhu jeen. Laalaa jira keenya laa yallaa bara deem waraqaa tana yaa Rabbitu waraqaa xiqqoo galmee 99 badii tiyya dila kana ta 99 madda basar laaloo asiichi gama yoo laalte asiichi geessu guddina isaa galmeen takkittiin guddinni 99 tanaa hojji tana gizee irra kaayan waraqaan xiqqoon laayallaatu maal fayyaddi? Aboo deem irra geessi, irra geeffadhu. Laayallaan akkasii ol kaate miizaanni isii jechuudha. Idan laayallaan hangan takka faayidaa qabdi. Ara namni gartee laayallaa gartee dhugumaan isii tana qaqqabaye hedduu wanni gartee nama naasisaa namni kun diin isaarraa fagaachuun waan adawwiin teenya nun godhin wallaalummaan nu goote. Wallaalummaan hedduu takka baddu. Namni kun isaan geesse geesse. Namni kun waa hedduu irratti toohiida kana yoon qabatin mata gurraan amma gartee ijoollee xiqqishoon lafaa ol kaatu tun usuula yoon baratin, qawaa'idul arbaa yoon baratin, kitaaba Rabbii kana yoon haffazin, wallahi rakkoo guddoo. Tokkootu waan jee yaaboo jee wayta dulloomte jee wayta dulloomtee kophaa tee gibbii keessa galte jaarsa dullacha jaani nam tokko si wajjin haasa'u gizeen quraana qara'ii jee quraana keetii hojii haasoyta si galee quraana qara'ii maaliif nam tokko si hojii haasa'u hin fedhan, si hojii haasa'u hin fedhan. Oo jaarsi kun maal ja'a jaanii gartee kabajaa namni sii kennu hin jiru jechuudha. Gibbii tee keessatti namni si hojii haasa'u hin jiru. Maal jechuu? Quraana kee banattee quraana kee qaraata. Yoo quraana hin beekne hoo laala kasaaraa guddoo. Idan namni gartee quraana Rabbii barachuu qaba. Ma'a tafsiir, tafsiiraa hojii ilmi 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 لأنه إمام البخاري باب العلم قبل القول والعمل جي. لا لا أتشي مال جي فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فاعلم، قدم العلم ربي سبحانه وتعالى رسولا فاعلم جين. Beeki, barad, qalama lafaa fuudhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Irraa qalama irraan dubbanne qalamatti kakanne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin qalama lafaa fuudhaa baradhaa jee moo hin jenne jedhan jee. Idan duuba laalaa kasaaraa nuti keessa jirru sababaa gartee namni kun maaliif yeroo hedduu kawaa dalaguus histii maa waliin godha? Namni kun maa histii heddummaata? I'tiraadu ala Allah, ala qadarillah, qadara Rabbii dura dhaabbachu. Nama tokko Rabbiin hay oo ajaa'iba qobboo tana numa booda dhufanii asitti fooqii ijaaranii asin makiinaa meeqa bitanii jaa. Dhamaa ati maaltu si keessa, maaltu si kaayate, maaltu si kaaye fi fiideen dalagattu? Ummanni dalagatee bitate. Asuma boo biyyoo nuti itti dhalate tana darbitu ijaareeti maarree jaa maxxee jaa. Akkana yaa bar. Haasidummaa dhiisi, yoo inni harkate atilleen harkatte. Masgiinni kun yoo warri as biyya tanaan dalaganne masgiinni kun akka inni bareeda. Jammaanis hin bareedu, salaataan hin bareedu, bareedina kana masgiida qobboo kana namni gizee dabru cufa gartee aboo qobboon kana numa jaarte jaan. Eenyutti yaamama? Naggaaduma qobboo isin fa'a. Ati ka guyyuu gartee shilingii takkallee taatu kanu. Kannite moo hin kannine? Keessaa qabdaa bar. Keessaa qabda. Tanaafuu dalagachuun histii wali godhu dhabuu namni. Namni yoo tooyida beeke histii walitti hin godhu. Qadara yoo beeke histii walitti hin godhu. Boo baga Rabbi kanneef Rabbitti haa ida'uuf. Akkana jaa namni. Rabbitti haa ida'uuf boo. Inni harkannaan nuti harkanne beekuu qabdaati. Jara keenya waa hedduuf gartee qadarri kun hedduuf gartee gaarii tooyida barachuun tanaaf gaarii. Idan histiin gaarii miti. Xabiyaan histii, akhlaaqni histii هذا أخلاق اليهود والنصارى لا شك أم يحسدون الناس جيب ربي سبحانه وتعالى Hay. Naasaan achii san eenyu jedhanii Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hay Rasuula nuti salawaatu Rabbi islaamu alayhi nabiyyii isa goonee Quraana irra buufnee histi itti godhanii. Nabiyyummaa gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rasuulaaf kenne salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Hay Xaayif kana keessa odoo damiinnan gurguddaan jiruuti Rabbiin Muhammadiin ergaa jedhan Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Laal. Aangoo nuti odoo as jirru kabiraa kennanii. Kanuma jaamii keenyaas ganda keessaa bara kana jaa. Odoo nan jiru liqambarummaa gandaa tana sila anaan maltii. Ka fedhe irra kaaya Rabbiin. Siin maltii miti abbaa fedhe Rabbiitu irra kaaya san. Aangoon ta Rabbiiti. Abbaa fedhe Rabbii irra kaaya. Namaan an fedhu malee isin taatu yoo jettee iyyaa oolte ati hin taatu. Feetu iyyi. Yaa Rabbi nama nagayaa irra kaayi faajii kadhadhu. Akkasi. Idan tanaafuu yaa jara keenya aboo Rabbi isin haa milkeessu yaa warra qobboo. Aboo riskii gartee ta isin quban qabne Rabbi isinitti haa cabsu. Masgiida kana bareechitanii akkanumatti gartee soomana boodallee warra kana bareechu Rabbi isin haa godhu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Aboo riskii isin cufa miliyeenara Rabbi isin haa godhu. NGO Islaamaa Rabbi isin haa godhu. Warra gartee qabeenya harkatee yataamaa cinaa dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. Warra gartee armallaa gartee heerumtee jaarsaan wal dhabdee cufa tajaajilu Rabbi isin haa godhu boo. Warra manguddoo ifiitis jabeessee gargaaree cinaa dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. Warra gartee rakkataa cinaa dhaabbatullee Rabbi isin haa godhu. Mee jecha tokko isin himee isin irraa dhaaba. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu fi Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq gaafa aangoo qabu ayyoo guddoo takkaa jira ta Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu isiin ijaan qabdu dhaqee huccuu irraa miicee bar mootii bar biyya bulchaara. Biyya bulchaara abba dhaqee huccuu irraa miicee nyaata godheefi biraa deema. Ilmoon qabdu isiin. Kana Umar ibn Khaxxaab radiyallahu anhu saboo eessa deema? Guyyuu asumaan manuma gamana seenaa jala seeneeti gizee inni fut nama bira ilaalee baha Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu akka namni hin agarre jechuudha. Fut jee gizee inni kute seenee ayyo guddoo bira ol seenee nama kana huccuu sirraa miicee nyaata godhu kana agarre ni beektaa jetteen jee gaafate Umar ibn Khaxxaab radiyallahu anhu hin beeku jetteen. Gabbahee duuba boohe Umar ibn Khaxxaab. Gaafa kaan eegasii aangoo qabate. Wayta gartee Abu Bakar du'e radiyallahu anhu Umar ibn Khaxxaabii qabate radiyallahu anhu. Umar ibn Khaxxaab gaafa gartee gaaf tokko Iraaq dhaqeeti Iraaq dhaqee karaa odoo deemu jiru gaangeen takka shogogaattee kufte cabxe. Allahu akbar jee. Aboo dafaa karaa kana tolchaa jee. An Rabbiin gaafa qiyaamaa yoo naa gaafate hooyi gaangeen tun cabxeeti gaangee tana maaliif karaa odoon tolchin gaangeen tun miila cabxe jee Rabbiin yoo na gaafate an hin beeku karaa kanarraa tolchaa. Armallaa gartee jaarsa hin qabne ta jaarsi gartee wal dhabeen cufa deemee hulaarra nyaata hiraaf waa kannaaf yaa jara keenya. Idan Shari'aan Islaamaa tun shari'aa akkaan gaarii, diin akkaan gaarii, aboo diin kana warra nu warra jaalatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi jaalala gartee nu keessa haa kaayu. Aboo imaanaan Rabbi nu haa faayu. Aboo isin cufa gartee hajjii Rabbi isin haa geessu. Aboo hajjii Arafaa Rabbi isin haa dhaabu. Amiin jaa aboo qajeelatti. Ee Arafaa Rabbi isin haa dhaabu. Hajjii Rabbi isin haa geessu. Rabbi isin haa milkeessu. Jazaakumullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.